Yaa Rabbi, na kadhaa jette. Afaan kanaan na kadhaa hin jenne, na kadhaa huma jette. Namni cufti bakka jiru afaan isaatiin si kadhachuun mirga isaati. Yaa Rabbii tokkicha ka umrii nu dheereessitee bara 1444 kunoo halkan edanaa baatiin Ramadaanaa seenaan nu geesse. Yaa Rabbi, galanni keeti. Yaa Rabbi, kuma gartee Ramadaana kana nagayaan, fayyaadhaan umrii nu dheereessitee soommanaan gartee nu eeyde. Yaa Rabbi, soommana kana gartee haqa isaatiin dhaabbachuu, waan soommanaan faallaa waliin taanirraa fagaachuu, yaa Rabbi, fuula kee dhaabbachuu, dhikrii tee guddisuu, khayrii carraaqqachuu, waan ati jaalattu hojjechuu, waan ati jibbiturraa fagaachuu, yaa Rabbi, irra nu gargaari. Yaa Rabbi, irra nu gargaari. Yaa Rabbi, gabroottan kee warreen gartaa gaa bakka adda addaa keessatti faaga keetirraa bahanii Ramadaana kanaan waan hedduu atin jibbine keessa galan, yaa Rabbi, hamtuutti ajeysi, karaa tawbaa qabsiisi, karaa ati jaalattu faagarra kaayi, hamtuutti urge, hamtuurraa fageeysi, toltuutti urgeeysi. Yaa Rabbi, nama gartee saahibni badaan dhiiraa fi dhalaadhaa nama wajjin jiru karaarraa jallise, jallataa sanis qaceelchi, ka isaan sobamillee karaa haqaa agarsiise. Dhiiraa fi dhalaa, yaa Rabbi, tawbaa nurraa qeebalii, warra gartee milkaa'urraa nu godhi. Yaa Rabbi, guddina keetiin karaa nabii keenya irratti nu jabeeyse, alayhi salaatu wassalaam, daandii isaa nu qabachiise, sunnaa isaa irratti nu hojjechiise, karaa isaa irratti nu jiraachise, karaa isaa irratti illee nu ajjeese. Yaa Rabbi, shafa'aa nabii keenyaa nuu kenni. Warra guyyaa boruu nabiin keenya hawdi irratti isaan qeebalee harka isaatiin hawdi obaasurraa nu godhi. Yaa Rabbi, warra nabiin keenya gartee lakkii jarri kuni eegaan addunyaarra an deeme badii karaa biraa gara galan ja'anii nabiin achirraa firraa guysu sanirraa yaa Rabbi nun godhin. Xiqqaa guddaa, dhiiraa dhala keenya cufa, yaa Rabbi, islaamummaatti urgeeyse. Yaa Rabbi, islaamummaatti urgeeyse, karaa badaa itti ajeeyse, hamtuurraa fageeyse, khayrii jaalachiise, hamtuutti ajeeyse, xiqqaa guddaa nuu qaceelchi, dhiiraa dhalaan. Yaa Rabbi, warra gartaa Ramadaana kanaan duratti bultiin jaarin, ka gartee arraan tana bultii jaarratee jiruus, bultii isaanii tolchii fi urgeessii, waliin gammachuun jiraachise. Yaa Rabbi, warra wal dhibee addaan fagaates walitti tolchii, walitti deebise. Yaa Rabbi, warra ilmoo dhabees ilmootti kenni. Yaa Rabbi, warra ilmoon itti jallattees ilmoo qaceelchiif. Yaa Rabbi, warra ilmoo dhiiraa dhabe ilmoo dhiiraatti kenni, ka dhalaa dhabees dhalaatti kenni, kalachuutuun harkatiinis yaa Rabbi itti cabsi. Yaa Rabbi, warra gartaa addunyaan tun sobdee lilmee fi kiniinaan if masheensaa jiran tan keeysaahu abbaan manaa yoo ati ilmoo fuute anisiin hiika jechuun sodaachisu cufa, yaa Rabbi, nama badaa akkanaa dhalaarraa qabi. Yaa Rabbi, warra lubbuutti guraaree yooni fi garaa godhatte sumaa if dhalchiisa, sumaatu ilmoo tee guddifata, ani ilmoo tanatti hin seenu haju kanammoo ifiitti haajamu, ka isii tana gabrittii se'u yookiin garadii se'u, yaa Rabbi, if beeksisi. Yaa Rabbi, wallaala akkanaa kana maaliifin intala namaa tana fuudhe, maaliifin intala namaa tana fuudhe, yaa Rabbi, beeksisi. Intalti dhalaa takkaas ta ilma dhiiraa tokko gartee waan Rabbiin jibbu irratti jaalala isaa jettee waan Rabbiin jibbu cufa isaa wajjiin yoo inni karaa maleen itti haajamees, yoo yeroo dhiini laguutti jiraatullee itti haajamees, harka bantee fi fedhinnaa isaa guuttu, ta yoo ilmoo firraa baasii jeen firraa baaftu, ta gartee humbaa jettee diinsii kopheen irra deemtee ilma namaatiif jecha ifirraanfatte tan, yaa Rabbi, gorsi. Yaa Rabbi, gorsa kenniif. Yaa Rabbi, sammuu kenniif, karaa irratti yaa Rabbi deebisi. Xiqqaa guddaa islaamummaa tana maqaan itti boonuu miti, hojiidhaan warra islaamummaa tana qabatu yaa Rabbi nu godhi. Aamiin, aamiin, aamiin.